Nabii jechuun bari kaabaa hanga kibbaa, bahaa hanga dhihaa, nuura addunyaa godhee khaatimul anbiyaa, banii aadam keessaa filatee kabajee ergatee, hordofuu aalamatti ajajee, dawaa dhibee maraaf qoricha taasisee, qur'aanatti buusee kufrii nu baasise. Duree khalqii maraa caalaa waan uummatee, imaaman biyootaa godhee isaan shuummatee, kan biratti walqixaa gurraachaa fi adiin, ergamuu isaaniin kan oolfamte badiin, rasuula bareedaa Nabi Muhammad. Qabsiistan jechuudha. Warri mucaa kana qabsiistan, Rabbi qabbana isiniif haa kennu. Waaqni isin haa qabbaneessu, nu qabbaneessitanii qabbanaa haa Rabbi. Rabbi qe'een keessan qabbanaa haa argattu. Abdaariin keessan qabbanaa argatu. Dachiin keessan qabbanaa argatu. Dhalaa dhalchi keessan qabbanaa haa argatu yaaki. Yaaki yaa baqaraa. Ana malee dhiirri hin jiru hin jenne, amma maal baate? Maa ofirratti qazzante? Amma maa ofirratti fincooftee siin jedha bara. Afaan kee qabadhu, amantaa namaan arrabsin yaa gurbaa. Udaanuma kee hagdee nyaatu san nyaadhu. Namticha moodeesii nyaatu bara namtichi kun akkasuma ta'ii, kuni amantaadha. Amantaa jechuun waan ulfaataadha jennaan hin dhagahaaree kun dayyuusni. Gaafa ayyaana cuuphaa waan jedhe nu arrabsaa ture mucaan kun. Akkasumas eeti tatarsee jechuudha kaa. Na qabbaneessitani qabbanaa Rabbi achiis hin baasin mucaan nana. Mana hidhaa sanii waan isin baasin baga si hidhe waa'ee. Ammallee hidhaa biyyan jira sitti taa'ee jiru Rabbiin.